Kun Radio Sagale Americati. Radio Sagale America galgala keessa sa'a lama qabee hamma sa'a lama folakkaatti meetir baandii 19.25 irratti Washington DC irraa ka dabarsu sagantaa afaan Oromoo amma jalqaba. Fagoof dhiyoodhaa raadiyoo intarneetiif saatalaayitiin Aayilsaatiin kanneen sagantaa keenya hordofaa jirtan dhaggeeffattoota keenya jaallatamoo akka ooltan. Jimaata muddee 22 bara 2017 akka lakkoofsa Itoophiyaatti immoo muddee 13 bara 2010 keessummeessaan keessanirraa ni namoo daandiiti. Harargee lixaa aanaa burduddee keessatti haleellaan raawwate lubbuu galaafate mataa oduu har'aa tattamooltan dhaggeeffattoota keenyaa oduu addunyaaf an tuujubee horaati. Dantaa addaa Oromiyaan Finfinneerraa argachuu maltuu laalchisee walga'iin paarlaamaatti waamamee ture milkaa'ee nafee kanneeniif kabiroodhaaf aga xumura sagantaa keenyaattiin waliin turaa jenna. Amma oduudhaaf gara tuujubeetti deebina. Harargee lixaa aanaa gumbii bordoddee araddaa obensaati. Humnoonni liyyuu poolisii kan naannoo Somaalee uummata irratti haleellaa banuudhaan namoota ja'an irraa ajjeesanii kabiroo hedduu madeessanii jedhu jiraattonni. Bulchiinsi aanaas mirkaneessee jira. Godina Horroo Gudruu Wallaggaa aanaa Jaar Dagaa Jaartee keessatti immoo har'a hiriirri geggeessameera. Oduudhaa booda bal'inaanitti deebina. Aanaalee Oromiyaaf bulchiinsa naannoo Somaalee keessatti walitti bu'iinsa uumame taansuudhaan kanneen qe'ee ofiirraa buqqa'an deeggaruuf gama isaaniitiin bu'aa isaanirraa eegamu gumaachaa akka jiran ta'u waldaanfannoo diimaaf koree diimaa addunyaa tuuta oduuf ibsa kennaniin beeksisaniiru. Deeggarsa kanas kanneen fedhii ofiin bobba'aniif ambulaansii erguudhaan deeggaraa jiraachuullee dubbatanii jiran sababa hongee fanqina roobaan rakkataa ka ture. Jireenyi lammiiwwanii sababa walitti bu'iinsaaf daran jireenyi isaa walxaxaa ta'uusaallee itti gaafatamaan koree fannoo diimaa kadamee Itoophiyaa beeksisuusaanii Iskandir Fireew Finfinneerraa gabaaseera. Gareeleen wal fincilan kan Sudaan kibbaa kaleessa galgala walii galtee lolaaf wal barbaaduu dhaabuu Finfinnee keessatti erga mallatteessanii booda lola dhaabinsi tolfame ka biyyattii waraanaan bututtee jala bultii ayyaana dhaloota gooftaa Yesuus Kiristoos hojiirra ooluuf jira. Kan walitti bu'iinsa biyyootaa qoratu International Crisis Group irraa xiinxaltuu akka ta'an Keesii Koopilaand akka jedhanitti mootummaaf gareen mormituu guddichi lamaan isaanii wixnee waliigaltee sanarratti rakkoo guddaan jiraachuu erga dubbatanii booda waliigalteen sun mallatteeffamuuf shakkiitu ture jedhan. Mootummaan waliigalteen sun dhimma kabiroof deebisanii hidhachuu fakkeenyaaf kan akka seeraaf qajeelfama biyya keessaa bakkatti deebisuun nu dhorkaa yoo jedhu gareen mormituu immoo lola dhaabinsisuun nageenya jiru to'achuudhaan qaama haala jiru xiinxaluu fedhuuf karaa saaqaa jedhee jira. Dhumarratti jedhan Koopilaand waliigaltee sana dantaa gamlameeni akka fayyadu of keessatti hammatee jira. Walitti bu'iinsa Sudaan kibbaa muddee bara 2003 erga eegalee qabee uummata kurna kumaan lakkaa'amu ennaadu kanneen miliyoona 2 ol ta'an biyyattiidhaa baqataniiru oduun ammaaf qabnu kanu. Kadhagaa jirtan as Washington DC irraa kadabru raadiyoo sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Harargee lixaa aanaa gumbii bordoddee araddaa obeensa tumnoonni liyyuu poolisii kan naannoo Somaalee uummata irratti haleellaa banuudhaan namoota ja'a nurraa ajjeesanii kabiroo hedduu madeessan jedhu jiraattonni. Bulchiisi aanaas kana mirkaneessee jira. Godina Horroo Guduruu Wallaggaa aanaa Jaar Dagaa Jaartee keessatti immoo har'a hiriirri geggeessamuusaa jiraattonni dubbatanii jiru. Lameenuu soraatu dhiyeessaa ka jiraataan aanaa bordoddee araddaa obeensaa jedhan hin jalqabna. Qonnaan bulaa ganda keessatti dhufeetuma haadha. Ganda kamitti? Araddaa obeensaa ganda laa horbo jala. Sa'aatii hagamii jalqabee jette? Sa'aatii jalqabee haga sa'aa 11. Mee waan inni nam tolchinatti himi? Dhufaniituma gandatti nama haadhanii samboota uumanii haga irraa ittise. Saniin akkasitti lubbuu nama jahaa bahee gara keenyarraa gara isaanirra meedhaa hangi baatee ammoo gaa hammana jeesii himuu hin danda'u. Saniin akkasitti lubbuu nama jahaa nurraa duutee nama sadii nurraa madaa'e. Warra jahaa lubbuu dhabde kun? Maatiin isaanii dhagahee du'u isaanii kana? Maatiin isaanii dhagaan kuma qaban tokko tokkotti. Hoo dhagaanii? Hee dhagaanii.
Abdullee jedhama. Qawween namaanadha maal fakkaata maal argite makiinaaf? Qawween namaanadha nama hidhate hidhannoo nama meeshaa guddoo qabu meeshaa sanaayipar jedhamu ammayyaa sanaayipar qawwee loonchar kan jedhamu kan gurmuratti hin deeman yookiin baasuqaa kan jedhamu kana kanaaf dhufanii uummata haadhanii namni kun nama hidhate jiraata naannoo tun ta'in nama mootummaan hidhatee. Waraanii liyyoo haayilii jettu kun yoo dhufmaaneen dhufe? Makiinumaa dhufa uffatoo makalaakaa uffataniiti uffata raayyaa ittisa biyyaa kan mootummaadhaan uffatanii dhufan gaaf dura ammoo liyyuu haayiliin uffata kophaa qabdi amma ammoo uffata makiinuma mootummaa biyya bulchuutiin dhufaa jira uummanni kun. Amma waraanii dhaabatee jedhu namii gargar dacha'ee gargaarii gaalamamoo maantu dhaabe? Amma waraanaa mootummaa jidduu seenee dhaabamoo maantu dhaabe? Wanni takka dhaabde hin jirtu makalaakaadha kan rukutaa jiruu fi namni ijaarsummaa jidduu seenee hin jiru hajjirmatus uummata oromootiif hin jiru makalaakaan gara mootummaa gara sumaalee goreetti uummata oromoo rukutaa jira. Aboraan kan maaltu dhaabe ammaan tana hin dhaabatee jette walirra dhaabatee jette isa 11 dhaabatee jette maaltu dhaabe? Aduu dhaabe aduu dhaabe. Oo aduun dhiite nan gargar bule? Ee gargar bulan. Ardaan kun ardaa obeensaa jette? Ee ardaa obeensaa aanaa gumbii birdoddee arargeessaa aanaa gumbii birdoddee ardaa obeensaa gandanaa qorqoo jedhama. Madooleen eessa jirtan madoolee eessa geessan? Madooleen hospitaala Asaboo jiru. Magaalaa Asaboota. Kan irratti bulchaa aanaa gumii bordoddee obbo Muusaa illee gaafachuu jira. Obbo Muusaa araddaa obeensaa keessatti waraanii liyyuu haayilii biyyi lolee nama jaafixee jedhanii nam sadiilee mammadeessee jedhanii aduun dhiitee nan gargar bulanii jedhanii kan bulchiinsi keessan qubu qaba obbo Muusaa illee? Dhageenyi jirra quba qabna achi jira. Oo achi jirta guddoos galateeffadha mee maanta maanta eegte obbo Muusaa? Wanni kee yaa'u liyyoolii Somaaleeti iddoo naannoo aanaa gumii iddoo hantiin jiraatu dura dhaabbama keenya bifa baandeera dhaabanii. Yeroo dheeraa mootummaa federaalaa irraa kaasne jedhee nuti dubbataa ture achumatti liyyuu haayilii yeroo adda addaa qaama federaalaatiin gabaasa goonee jirra. Yoo ta'an illee gabaasa uummata qotee bulaa nagaan ta'u irratti bobba'anii irratti barataatii kasaatu. Bilbilillee nin ciccitaa fagoo jirtaa baadiyyaa kee jiraa naan jettee mee nama gamitti du'ee dhageette naannoteen keessa dhufanii nu lolanii jettee mootummaa federaalaallee itti mannee jettee baandiraa dhaabatanii jettee. Namajaa jettee. Nama jahan kan maqaa beektaa? Maqaan isaa qulqulleessinee yeroo amma uummata achirraa baasaa jiru waanta'eef maqaa isaanii jira yeroo gaasii kan waldaa. Laftii dhufeetiin waraanni liyyoo haayilol kun naannoom teessani araddum keessan? Araddaa keenya keessatti laakorboo jedhamtutti ganda keenya keessatti iddoon dhufee uummata dhe. Araddaa ogeessaa ganda laakorboo jedhama. Naannoom sun jiraa jettee maan hin dhufe nam lole? Meeshaa mata biyya isin qabu. Meeshaa waraanaa hundi isaanii meeshaa baachuu isaanii wanni agarri jira jechuudha. Waraanni kun nama meeqa fakkaata? Dhufee namadha kun nama gam fakkaata? Iji waliin beekaa isaanii kan ganda argin jiru dhufee seenee jiran nama 250 seenuu isaanii gabaas dhageenyi jirra. Ganda Oromoo irratti kan uummata qonnaan bulaa dhaawaa jira jechuudha. Obbo Muusaan bulchaa aanaa gumii bordoddeetiin galateeffannaa. Gamkaaniin ammoo Oromiyaa fulakka akka keessan namni hiriira ba'uu jirtan keessaa tokko godina Hororoo Guduruu Wallaggaa aanaa Jaartee Jaardagaati. Magaalaa Aleeboo keessa akka bulchiinsi nuun jedhetti bulchiinsaaf jiraattoota jedhanitti nama kun hedduutti adda hiriira baay'eetiin rakkoo akka himata rakkoo himatan keessaa jechaan Oromiyaa keessa jirta dhaabbatu jecha calanqoon balaaleffannaa fi waan hedduu jechuu jiran bulchiinsillee ta'an. Gamkaaniin ammoo qarshii humaa 28 taatu lammiif sagantaa jiruuf walitti qabnee jedha warri nu dubbifnu taardhaatanuman suuraa lakeeti. Kadhagaa jirtan as Washington DC irra kadabru raadiyoo sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Mirga addaa Oromiyaan Finfinnee irraa argachuu maltu laalchisee Wixinee Labsii mana maree ministerootaa federeeshiniin qophaa'e irratti manni maree bakka bu'ootaa uummataa federaalaatti randeebi'aa mana maree bakka bu'oota uummataa federaalaatti koreen dhaabbataan dhimmicha laallatu mariin uummataa arraaf waame utuun milkaa'in hafe. Kanneen marii uummataa kanarratti argaman keessaa ogeessa seeraa kataan obbo Batruu Dibaabaa kanneen haasofsiisne keessaa tokko. Eenyuuf akka marii sanarratti argaman ibsuudhaan jalqaban? Gama tokkoon baay'inaan jechuun danda'ama. Qaama bulchiinsa Oromiyaa keessaa namoota hojjetanidha. Dabalataanis qaamoleen hawaasaa ana dabalatee jechuudha argamuuf dandeenye irra. Miseensonni paarlaamaallee kan argaman jiru. Mee jalqaba warraa kaasanaa ibsaa deemsi walgahichaa akkam ture? Akka gaggeessatti walgahichaa yookiin marii uummataa banaa kana kan banan dhimma gamtaa addaa Oromiyaa Finfinnee irraa qabdus ilaalchisee aangoon itti kenname koree dhaabbataa haqa seeraa. Qaama mana maree bakka bu'oota uummataa jechuudha. Dura ta'an koricha Phexros Waldaa
sambat kanjir amani na santu bani na akabana nim nama dura nama isanchu na ajru aferu dan ifsa akakemene guga fataman hermatoni duke ifsa jechula adimsa irratira konjira chufa sagele ne guhib sani obo petros wende sambat gegisan walgei akasumas gegisan kore abatase rasi haka charlakemene if charlajal kabaka nargetani Buadisu Araga Kitesa Kanjetaman, Tigavatama, Biro Communication Romea. Adim Samarikan Erretra Kunjra Chusa, if soon Sababuta Ankan, Yero Amakana, Imoni Yero Him Kenene, Imoni Gurgudon, Mutmanan Romea Keseti, Mulachawanjranis, Tokotokonif Sufis, Imma Samicha Lafa, Dangada Wankavate Chula, Imma Romota, Danga Regiran. Nafas kay kadenya sa anira bukisu namota kuma iba torba ultan do kubanna wani nargenef rakina fidarara addada kisatu anargenef imikun imma demta addia i olito sota ejiru imma demta addia tif ummata marif jidame walitik abun taida ummata fijidame walge icha wama meji chunto wani naman sifnef walge ichi akadda jitu sabo tokofa kataniru lama faras imedanta adda akuma herris kaw imma namota murasa sultane imma nanno oromia taw isatin marin ummata kanjel qabu sadirka jasa motuma nanno oromia sadirka jelati ya debichatu fi ya de gudetun ulde mu angara wotine lafshi kunetti yiragahu kidi mama male akatafa guyala makaysetti mari ummata jichun asetti kanjel qabu ya de ummata wali gela ifseka hindendeyni sababta jedun misensoni parlama debalatanis misensoni hawa asarra dufan marin ittikame kun seran ala akkatae procedurali kasuma sababota addadda jaqasun sababotu ma obwadisu arga kasan cinsani yegu kasan gidudani min kabajemo obwabadula gamada wasgehi birarra ufusani jaqasun marin ummata jedame manni mare bakabota ummata waame kun ittifufu akkaqabu ummata waamani mari ummata gaggeessun ango kore serasi haqa akkata'ee fi manni achitti mari waamame kun mari waamame sana addaan kutuuf mirga akka hin qabne caqasuudhan mariin akka dirqamaan ittifufu qabu haala akkachiisatiin wanti ka'anni ture kanumaan ittifufuun gaggeessan maricha yookiin duraataan koricha petros walde sambat ittifufu abu saf hala hirmatni kasam rakawun bukunna bod tidebe nejchun kegubanitti bukunna bodelle hirmatni yadesani wan jijiranes akaslanno lamatkani turan bukunna bodechuda gisen maricha kan turan slanno jilqaba guyaharra aljuma tatawu sarras saatin maricha gababacha maswanjiruf haga takujilqamne kan hafe moyu yerobra billaman akaitti debilu selanno tokko selanno ibrahimmo akwa ermatonni kasam marin waamamekum akasmat addana kajetu yerobra akwalitti debilu kasani ermatonni amassagale debalata murmi kasani marin amma waamamekum sababotu maarma kolitti caqafame kanan addanjitu akakafu wan kasani fo marin waamame kanatti waamame no songa bisamina fe beellamni qabatamaan kenname jira itti deebi'uudhaaf moo addaan faca'eedhuma yeroo biraa walitti deebina jedhame beellamni qabatamaan kennames hin jiru kallattiin kaanillee hin jiru akeekni yookiin kallattiin kaane akkuma amma waamametti paarlaamarraa walgeen jalqabamoo akka adeemsa sirriitti qaasaa mootummaa naannoo oromiyaa irraa jalqabas kan jedhu wanti kaane hin jiru akkuma jalqabeen walgeechi addaancituu qofaa ibsuun addaancita jechuudha marichi. Ogeessa seeraa obbo Batruu Dibaabaa ibsanaa kennitaniif guddaan sin galatoomsadha. Gama mootummaa federaalaarraa koree dhaabbii misooma magaalaa fi ijaarsa manneenii fi walitti qabaa akka ta'an obbo Fufii Dilgaasaa akkaataa itti wixinee labsii kun yeroo ammaatti dhiyaachuu danda'e gaafadheen ture. Faayidaa addaa Oromiyaan Finfinnee irraa argatti jedhamee heera mootummaa irraa keeyyata 49 Muusa shan irratti argamu sana manni maree kanaan dura bara 2009 xumura jalatti abbummaadhaan kan inni itti qajeelfame koree haqaaf bulchiisaatiin
koreen magaalaa dhaabbii kun akka deeggarsaati kan itti qajeelfamee jiru jechuudha. Koree kana wajjin walitti dhufnee baadhimmaa dhimma kana nuyi ibsu ministeerri isaa kaabinee kan raalaa kan ta'an waamnee irratti mari'annee turre gaaffii dhiyeessinee gaaffii qopheessinee koree kana lamaan ijji walijjin taanee gaaffii itti dhiyeessinee maree bal'aa walii wajjin gaggeessinee dhiqanii turre. Kanaaf marii kanarratti kan ture bal'aansaa uummati bal'aan irratti mari'atu kan jedhu ture jechuudha marii kanarratti. Isarratti hundaa'etu narraa kan waamame. Isarratti uummati bal'aan irratti gaggeeffamu kan jedhutu gaggeeffame akka seera isaatiitti kan mana kana dhufuun itti ture jalqaba raqiiqa waajjin tokko ergii bahee booda uummati irratti mari'achuu qaba ture jalqaba jechuudha. Uummataan gabbifame cimee uummati bal'aan sadarkaa irra gadi irra jiru kun yaadatti kennee. Ergiin yaadatti kennee booda ministeerota mukir beetiitti dhiyaate ministeerota mukir beetiin ergii irratti mari'ate gara mana maree dhufuutu itti ture jechuudha jalqabuma isaa. Kana waan irra darbee dhufeef hojmaata mana mareedhaa irra dhaabbannee kan jiru waamicha kana kan dhiyeessinee turre hojmaata mana maree keessaa tokkoffaan abbaa dhimma kana mana maree raqiiqii kana qopheesse mana maree dhufee dhiyeessuudha. Kanarra hundaa'uudhaan kan nuti asirrajjii kana waamne uummata irratti mari'achuu qabaa jennee kan irratti walii galdee ba'an. Ittaansee kan jiru hiriinjii kan jedhamu sarara waamne kan abbaan dhimmi isa laallatu bakka hundaa dhufee kan liyaa irratti kennu miidiyaa irrattis darbee alaanis barreeffame abbaa dhimmaa kana qaqqabee har'a argamanii turanii jechuudha dhimma kana irratti. Attam ture ree deebiin argame. Uummati bal'aan gara gadii jiru irratti hin mari'anne waan ta'eef prosiijarii isaa eeggatee dhufuu qabaa kan jedhu yaadi ka'aa ture. Gam tokkoon sirriidha. Uummanni bal'aan irratti mari'achuu qaba. Labsiin kun kan inni ba'u uummata biyyattii keessa jiru akka inni fayyaduuf uummata Oromoo akka inni fayyaduuf malee manni maree utuu hiriinjii waamin utuu uummata irratti hin mari'atin hawaasni mirkaneessu kan inni iyyuu hin qabu. Abbaan dhimmaa uummata kana. Kanaaf uummati kun sadarkaa gadiitti irratti mari'achuu qaba. Yaada jedhuudha irra kan ka'e. Gartuun tokko immoo irratti mari'achuu qabna erga hiriinjii kana gaggeessinee booda gara uummataa deemuun hin danda'ama kan jedhutu ka'aa ture faayinaalee kan irratti walii galamee jiru garuu. Uummata irratti mari'achuun barbaachisaadha kan jedhamu irratti walii galame yeroonis waan sokkeefi har'a marii kana irratti gaggeessuun hin danda'amne jechuudha. Waa'ee kanaa dubbachuudhaaf amma yeroo miti waa'ee uummata keenya jireenya irraa buqqa'ee ajjeefamaa jiru waa'ee walitti bu'iinsa daangaatu ilaalcha duraa argachuu qabaa kan jedhan jiru isin maal jettu? Daasinnaqsi faayidaa addaa kun ijaarsi uummata Oromoo ture. Dhugaa dubbachuudhaaf ta'e daasii uummata Oromoo keessaa yeroo dheeraa waggaa 20 ijaa karaa goggootatamee ture. Kana giddu galeessa godhatee uummata Oromoo illee maaliif kun utuu mirkanaa'een ture maaliif hin mirkanoomne kan jedhus informaaliin haasa'amaa jechuudha. Haala yeroo ammaa kana keessatti yeroo walitti qabamee ilaalamu garuu haala manuu keessa jiru kana kanaaf nuula seerru qaamonni jedhan dhimma kana kaasanii dhufan inni jiru jechuudha. Yeroo isaati immoo yeroo saamisii kan jedhamu gaaffii uummatni kaasaa jiru keessaas tokko kana waan ta'eedhaaf manni maree dhiideetti dhufe. Deedee argachuu qabaa jedhee jechuudha. Kanaa jechuudha yaadannoo ofii kootiif qabu. Obbo Fufii Dilgaasaa deebinaa laattanii maqaa raadiyoo sagalee Ameerikaan hedduu galatoomaa. Innis galatoomaa. Gama biraatiin immoo Itoophiyaa keessatti walitti bu'iinsa ajjeechaaf qabeenyaa barbadeessuu dhaqqabaa jiru kan ilaaleen muummichi ministeeraa Hayilemaariyaam Dassaaleny dhiyaatanii ibsa nuufaa kennan jedhu bakka bu'oonni miseensota mana maree federaalaa kan Oromiyaa keessa gaaffii keenyaaf hanga deebii argannutti hojiitti hin deebinu jechuun illee hubachiisanii jiru. Kanneen keessaa tokko godina Harargee Lixaarraa bakka buutuu aana mi'eessoof gumbii bordoddee ta'uudhaan mana maree bakka bu'ootaa federaalaa keessaa ka jiran aadde Na'imaa Ahmed jaalanneen dubbistee jirti. Gaafiin keenya dhiyeenya kana ka'e rakkoon kallattii garaagaraatti lubbuun namaa badaa jira. Keessumaa immoo Oromiyaa keessatti walitti bu'iinsa daangaa Sumaalee fi Oromiyaa wajjin wal qabsiisee rakkoon dhiyeenya uumame waan guddaadha. Inni kun bara 1997 fulbana 27 salarka tajaajilamee sagaleen uummataa yookaan riifarandamiin itti gaggeeffamee ture. Riifarandamiin sun yeroodhaan hojiirra waan hin ooliniif rakkoon hammaataan kun uumamee jira. Sababa kanaan immoo uummanni keenya kallattii garaagaraatiin lubbuun isaa bahaa jirti uummanni nu bakka buune. Uummanni walakkaa miliyoonaa ta'u immoo alatti yeroo ammaan tanaa qorraa fi aduun immoo itti wal darbaa jirti. Dubartiin qorra kana keessa alatti dahaa jirti. Karaa uummanni nuyi bakka buune immoo lubbuun isaa badaa jirtutti qabeenyi isaa badaa jirutti qabeenyaaf qe'ee isaarraa buqqa'ee jirutti hojiin nuyi hojjannu bu'aan nuyi buusu nuyi jiru. Kanaaf muummichi ministeeraa haala yeroo kanarratti dhufee kan ibsu barbaanneeti kan hanga kallattiin sun kaayamutti yeroodhaaf hojiirra kan jirre jechuudha. Walgahii paarlaamaa irratti hin argamnudha. Walgahii paarlaamaadha torbee dabreera.
keessumaan dhimma calanqootti marsaa dabre uumamirraa wal qabate. Dhimmi calanqootti uumames dhimma daangaatiin wal qabate ka'umsisaa waan ta'eef nuyi kallattii kanaan rakkoon kun amma fal harkatutti wal ga'ii paarlaamaa seenaa hin jirru. Garuu isin gaaffii kana egaa dhiyeessitaniin bubbullee? Bubbullee jirra akka xarraa ta'ee muummichi ministeeraa koree nu jiraawwachiistuu inaadiiti waltajjii irra jiru. Waltajjii kana akkaataa fixanii ejjennochii qabatanis dhufanii muummichi ministeeraa dhufanii nu haa dubbisaniidha. Ejjennoo mootummaa akkamitti du'aatiin uummata Oromoo, du'aatiin uummata Itoophiyaa, du'aatiin uummata namaa dhaabbataadha. Kan akkamitti biyyattii kana diigamsarraa baraarraadha marakkoon jiru. Kanaaf muummichi ministeeraa dhufanii ejjennoo mootummaa akka nu ibsan barbaanneetiin dhiyeeffanii kallattii kanatti deemne jechuudha. Yoo isaaniin ibsina fanoo? Yoo isaan nuti ibsina fanu ejjennoon keenya ejjennoodhuma akkuma itti fufnetti jira. Godina Liyyuu Haayil miidhaa nurraan ga'aa jira jechuudhaan jiraattonni mataan keessa godinni Gujiif Booranni keessatti argamu. Godina Gujii Lixaatti bakka bu'aa naannoo filannoo malkaa Soodaa ta'uudhaan miseensa mana maree kata'an obbo Bonayyaa Uddeessaa akkas jedhan. Yeroo ammaa kana biyya kana keessatti rakkoo adda addaatu jira. Kanaaf dhimmichi kun immoo yeroo dheeraa fudhateera osoo balaan argatin dhaabbachuu qaba. Muummichi ministeeraa deebii kennuu qaba. Nuti amma akka paarlaamaatti hojii raawwatamu keessatti hojii raawwachiiftuu rakkoolee uumame kamiyyuu yeroo kamiyyuu akka waltajjii keenya dhaabbataanis hin gaafannaa qofitti su'ammee hin gaafannaa. Kanaaf komiinsaan biraallee baay'ee waan jiruuf xiyyeeffannoon mootummaan kennu maal ta'uu qabaata ture waan jedhu waamne eeggataa jira. Akka seera paarlaamaatti akka kana gidduutti walga'ii waamsisuun hin danda'amaa? Akka seera paarlamaatti hojii raawwachiiftu paarlamaatti to'ataa saatii kamiirratti iyyuu waan gaafachuu qabu akka sirreeffamu barbaade yoo qabaate saatii kamiirratti iyyuu waamee mari'achiisuu qaba seeraan kan deeggarame kun. Isaanirraa maal eeddu maal jedhamuu barbaaddu? Rakkoo amma uumame kana kan furu hojii raawwachiiftuudha. Hojii raawwachiiftu immoo muummeen isaa muummicha ministeraati. Rakkoon akkanaa yoo mudatu mirga namaa yoo tuqamu. Kan faala kennuu danda'u irri biyyattii mirga kan kenneef yookaan aangoo kan kenneef isa waan ta'eef aangoota na fayyadamee rakkina kana dhaabsisuu qaba ejjennoo hedduu qabna kanarraa eegna. Waa'een daangaa bulchisa naannoo Somaaleef Oromiyaa kun yeroo dheeraa kan fudhatedhaan kan Booranaa ka Gujii kun immoo kunoo akkasitti itti fufee jira. Isa kana isaan hin beekan jettanii yaaddumoo sirnaan itti muuma barbaadaniitu? Tarii dhimma kana dhagaanii hin jiran jennee. Hubachiisuu qofaafii miti. Kanaafuu nuti immoo informeeshinii qabnurraa kaanee kan inni qabu dabalataan itti dhaga'ee rakkicha akkamitti dhaabbamaa maaliif hin dhaabbanne kan jedhu gaafachuudhaaf malee informeeshinii hin qabu itti himna kan jedhuufi miti hin qaban illee waan amannuufi. Obbo Bonayyaa Uddeessaa deebiinaa laattanii maqaa raadiyoo sagalee Ameerikaan hedduu galatoomaa. Galatoomaayyee. Kun raadiyoo sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Horiin hojii raawwachiistuu Adawaawii yookaan Ihaadeek kaleessa ibsa baaseen tarkaanfilee gaaffii uummatootaa karaa guutuu ta'een deebisuu dandeessan fudhachuudhaaf kamarii geggeessaa jiru ta'uu dubbatee jira. Kanarratti dheengaddaa Kiil Yuunivarsiitii kaabiyya Biriteen jirutti Piroofeesara Barnoota Seeraaf Mirga Dhala Namaa Dr. Awwalaluu Asoofsiisuun keenya ni yaadatama. Yoo akka paartichi ibsa baase sanatti Ihaadeek keessatti waliigalteen dhabame dhaadii'oon yookaan oppiidiyoon gaaffii uummataa akkamitti deebisuu danda'a ka jedhu irratti gaafannee ibsa kennaa turanii akkana jechuun itti fufan. Garuu yoo karaa paartii saniitiin rakkoo kana hiikuu dadhaban taate filmaanni lammaffaa jiru akka oppiidiyoon qabu jechuudha. Warra Amaaraa wajjin ta'anii karaa mootummaatiin yaaluudha. Kunis yoo ka dadhabamu taate oppiidiyoon akka paartiitti keessaa bahuu danda'a mootummaa san keessa jechuudha. Biyya sana keessatti paartii seera qabeessa ta'e hojjechuudhaafi dirqamaanii miseensa Ihaadeek ta'uun irra hin jiru jechuudha. Oppiidiyoon paartiif danda'e adda waa'ii keessaa bahuun isaa paartii ta'uu isa hin dhoggu mootummaa Oromiyaa ta'uu isa hin dhoggu teessoo mootummaa federaalaa keessatti qabaniif gahee mootummaa federaalaa keessatti qabaniif isaan dhoggachuu hin danda'u jechuudha. Oppiidiyoon aangoon dhabaa mootummaa federaalaa keessatti qabdu baay'ee miti gariin isaa simbooliif ta'uu danda'a. Amma yeroo gabaabaa kana keessa wantoonni adda addaa jijjiiramaniitiin hin jiran akka turaaniitii miti. Istiil garuu ofumaan of danda'aniitiin dhiibbaa jujaa tokko malee mootummaa federaalaa keessatti murteessaa jiran jechuun xiqqoo rakkisaadha.
amma dhimmi wal falmisiisaan tokko TPLF yookaan immoo adda bilisummaa ummata Tigraay caasaa tikanagaaf caasaa ittisaarratti aangoo dhuunfatee jira waggoota dabran kanaafi kanneen jedhanii dubbatan yeroo hedduu dhagaamaa keessaa salaas eenyu kaya damee tikanagaarratti damee ittisaarrattis kan aangoo qabu biyya sana keessatti paarlaamaadha moo paartiidha? Wita waa'ee tikanagahaati ittisa biyyaa haasofnu waan mootummaa haasa'aatiin hin jirra. Tikni biyyaas ta'ee ka ittisa heera mootummaatiin bula. Muummichi ministeeraa qaama lachuu qatoota isa. Paarlaamaan ammoo muummichi ministeeraas qaamota kanneen lamas ni to'ataa jechuudha. Akka seeraatti hoo qalaallu taate. Paarlaamentarii dimookiraasii keessatti paarlaamaan qaama. Aangoo ol aanaa qabu haa ta'u malee haalli paarlaamaan itti hojjetu karaa paartiitiin. So paartiin harka irra caalaa qabu mootummaadha. Mootummaa yoo ta'u ammoo murtiin karaa paartiitiin murteeffaman karaa paarlaamaatiin hojiirra oolanii jechuudha. Karaa seeraatiin ta'uu danda'a, karaa poolisiitiin ta'uu danda'a. Ol aantummaan TPLF qaamota kanneen lamaan qofa keessatti miti. Qaamota baay'ee keessatti karaa dinagdeetiin ta'uu danda'a, karaa foreign relations ta'uu danda'a. Wantoota baay'ee keessatti ol aantummaa qaba TPLF. Kana gochuudhaaf ammoo waggaa 25-26 dabre wanta adda addaa hojjetaa turanii wanti suni yeroo ammaa kanatti ol aantummaa isaanii mirkaneessee jira jechuudha. Qaamota lamaan kana keessatti qofa humna qabaachuu isaanii osoo hin ta'in qaamota lamaan kanatti fayyadamaniitiin haala isaan naannoo keessatti akkasumas mootummaa jidduu qabeessaa keessatti olaantummaa isaanii itti jabeessaatiin hin jiraniidha. Paartiiwwan lamaan olaantummaa amma TPLF qabu kanaa ala bahanii wajjin hojjetanii wanta kana jijjiiru hoo danda'an malee akkamaan jijjiiramuu hin danda'u. Amma koreen hojii raawwachiistuu ihaade kan amma walga'ii irra jiru kun. Ibsa baaseen kan inni jedhu walga'iin keenyatti fufee tokkoffaa gaaffiin uummataa guutummaatti karaa deebi'ee argatutti haala mansiisaa ta'e gochuun karaa danda'amutti qixxatti deemamu agarsiisu akkasuma immoo tarkaanfilee barbaachisan fudhachuudhaaf marii fi wallaansoon jiru itti fufee injifannoodhaan xumurama jechuudhaan kan inni ibsa kana xumuru. Koreen kun. Dhimmoota guguddaa akka simaman kana gochuudhaaf akka seeraatti mirga qaba. Koreen qaama ol aanaa paartii kanaati. Murtiin koreen kun murteessu konsekansii guddaa yookaan impilikeeshinii guddaa qaba. Waa hedduu irratti murteessuu danda'a. Aangoowwan tokko tokko koongirasii paartiidhaaf addatti kennamantu jira. Koongirasiin paartii qaama ol aanaati garuu wanti koongirasiin raawwachiisu yookaan immoo akka yaadaatti yeroo baay'ee fudhateetiin calseen harka baasu wanta qaamni hojii raawwachiisaa kun dabarsuudha akka murtiitti jechuudha. Garuu gaafiin guddaan ibsa isaan baasan kanarraa kaaneetiin ka ivaaluwees goona tahe waan hedduutti wanti wal dhahu jira. Wanti isaan jedhan kun yookaan dhugaa ta'u taate. Keessattiyyuu fakkeenyaaf wanti OPDO uummata hawaasa isaaniitiif waadaa galaa turan sun dhugaa miti jechuudha. Yoo OPDO'n wanta hawaasaaf waadaa seente san akkasuma jabeenyaan qabatteetiin hagammaa kan mormaatiin hin jirtu taate wanti EPRDF asirratti jiru kun xaraa jechuudha. Most probably akka ani tilmaamutti wanti asirratti kaahameetiin hin jedhe kun public consumption maaf public relation maaf waan taa'inatti fakkaata. Dhugaa irratti fakkaatu kaasiin duraa dhugaa waan ta'een kuni sadarii wanta dhugaa ta'uuf tokko hin jiru jechuudha. Propaganda magudeetiin fudhatan wanta asirratti jiru kana. Kana jechuun garuu paartichi haga tokko jijjiiramni dirqama akka sa'aatiin dhufaatiin hin jiru hin hubatu jechuu miti. Turreetiin ilaaluun dura jira. Dhumarratti maal akka murteessan akkasumas ammoo keessattuu OPDO'n maal akka jiru dhaga'ootu dura jira. Gaafiin uummanni gaafataatiin hin jiru kuni yoo murtii isaanii keessatti hin calaqqifne taate. Rakkoo biyyarratti deemaatiin hin jiru kan tasgabbeessuu hin danda'ani. OPDO'nis amantii haga tokko ammoo uummatarraa argataniis hin jedhan kana. The benefit of the doubt. Hin hojjenne jedhaa jiranii sagalee addaatiin uummatatti dubbataa jiranii uummanni kana argee kana dhaga'eetiin hiree kennaafii jira. Walga'ii kana gadi ba'aniitiin binu soomaan jijjiiramiin ammas soomaasiin dura deemaa jiru kan yookaan uummatatti kan himan taate wanti kun akkanatti fuufuu hin danda'u jechuudha. Batinee keessa turreetiin ilaaluun nurra jira haga tokko oofsuun nurra jira haga isaan walga'ii kana xumuranitti. Kiil Yuunivarsiitiitti Piroofeesara Seeraaf mirga dhala namaa Dr. Awwal Aloo ibsanaa kenniteef guddaan si galatoomsadha. Dhaggeeffattoota keenya sagantaa keenya kanarraa kanumaan xumurraa amma sagantaa afaan amaaraatu itti fufaa nagaadha.